mee wanni dhiirri dalagu kanatti dalaguu hin dandeenye maali? Taadamaaf garboomtan. Garbummaa maaltu fide? Kufuu maaltu fide? Maaltu kufuu fide? Wanni nuti kumuu fide maanni? Kaati ji'a 8 dhalatte inni ji'a 9 dhalate. Eessarraa mudaa qabda of barbaadinii akkana godhi. Gaafa ati jireenya kan keetiitti dabalama ni kaana godhadhu qalabatii naaf godhi gammachuu si wajji arguu barbaada gammachuu si waliin adda ta'uu barbaada jettee inni ala jambisi godhee ka'ee mee beena afii kaasiree haaraf nu rabbi adeeti wallahi akka malee dadhabee jira hadha hin feene bakka beekuu qabdaafi amma bar beekuu wal beektan malee waliif hin beektan wanni isin miidhu jiru wal beektan malee waliif hin beektan wanni isin miidhu jiru guddaan maali wal beeku malee walii beekaan jirtan ignore gaafa waan takka irratti godhee waan biraa jidduu fide otoo asitti haasayaa jirtu si galee akka nama hoteela dhaqee ati indoomii ajajattee yookaan ammoo ati avukaatoo ajajattee inni strooberii ajajateetitti why this is life what the heck jette faranjiin wallahi dhugaa isin jedha this is life waan takka keessatti sa'a tokko haasoftee ati harreebinna reebinna akkas goona sigale akkas goona harreebinna haadha tantee hajjii geessina abbaa kenna hajjii geessina akkas goona kana taana jette ishi gaafa baay'ifteef dhiirri wallaahi mee haati faatiin kijibdi jedha dhiirri gaafa ishii bichaa baay'isiteef gaafa wallaahi baay'iseef kakuu jechuudha ishii takka wallaahi lama waan ati dubbatte irratti ignoorsi gochuu akka qurxummiititti gaafa miliquu eegale wallaahi jireenya keessatti sin fedhu dhiirrisa abadan odoo sangaan qalame osoo namni jidduu teessan keessa qalee onnee keessaa sin qabu taada ati maal godhuuf gogaa of harkifte obboleettiti osoo dhalin harma kana keessa aanan baya mee ilmaa deemaati osoo hin dhalin harma keessa aanan si baya harma gogaa maa of harkifta teessee harma gogaa maa of harkifta wanumaa harma gogaa of harkiftuun maal inni thank you laaluu koo ati isaaf cannaqamteef arginaan bar akkana godhata bar suuraa istaayilii kana ittiin hin taane kana istoorii isaa irra gizeen jedhe tanaat ammoo jedhii ilaal ati gadda keessa jirta ati gadda keessa jirta inni ammoo jechuun jaarraa abbaa gadaa jedha shuuxaan dubartiin mullaacii inni bibbitii ufiitiin haadatu bittuuf jala kana taa'ee dullatti jedha isinii jecha qarbii dhumannaa isinii jecha qarbii dhumannaa yeroo hunda saanduqni ruuzaa bitama saanduqni reeffaa bitama maal rakkattan isin teessanii jireenya bara baraa jiraattanii nuuf ammoo saanduqa reeffaatiif bitama isiniif saanduqni reeffaa bitama inshaallah si galee isiniif saanduqni reeffaa dhiiraaf saanduqni reeffaa bitamuu qaba kana booda haadharaa wallahi billaahi dhiira isin miitu saanduqni reeffaa qophaa'uu qaba dammaqee obboleettii tiyya maa jiraachuu hin dandeettu ati isaan alatti ummaan tantee duutee irraa nafne tan akka lubbuu keetiitti jaalattu dhaltee ilmoo tantee garaa keessaa gasi luqqisaniitiin daqiiqaa muraasa booda duute isin jedhanii hafaan jirtu ilmoo kan kee irraa ati dhaltee ilmoo si keessaa gad luqqisanii achi booda bakka ciifte sanitti haftee ilmoon tantee guddataan jirtu ilmoon tantee guddataan jirtu akkamitti dhiira sin feene girgiddaa kana akkamitti dhiibdaati madooshaa tokko malee girgiddaa kana dhiibuu jechuudha bara yaa madooshaa takka malee girgiddaa kana mataan bu'uu jechuudha bara dhiira onnee keessaa sin qabne onnee seenuun mokkoruu jechuun mallaquma feete doolaaruma feete makiinama feete sootti kenniteeti
abadan onnee isaa seenuu hin dandeessu. Yoo seenellee mallaqatu kiisa isaa seene malee ati onnee isaa hin seenne beeki. Haga malee inni dhufuun nama si wajji jiraata. Mallaqatu kiisa isaa seene malee ati onnee isaa hin seenne. Ammallee ati onnee isaa gubbaa jirta. Onnee isaa gubbaa. Gizee kun viidiyoo walii waraabaniidhaan. Diqqoma seeqataa bare. Silkii gorgora qubaayyuun qabu. Isiin kana harka rifeensa isaa keessa as keessatti akkanatti harka dirtee akkana gootii itti sixxii hinaafina jetti inni. Viidiyoo isii waraabartu akkana ilaalee ta'e. Hin jiru bara kutee jira bara. Sibira jira malee inni waa'ee kiraa manaa tataanii yaadaa jira. Waa'ee kiraa manaa tataanii si galee galgala kan affeerraa qabdi waamtee jirti inni maal maldhee maal dubbadhee maal jedhee biraa deema jedhee yaadaa jira inni. Odootuma maal taate lubbuu maal jechuun kuttee yaadaa. Laa wallaahi homaan taane bakka hin jiran sin dadhabbiin irra jira hirriba wayitan. Maal taate? Wallah oma takkan taane silkiin isaa akka garaa akkana lafa gaggara galerraa waliin ka'ula situ bira jiraa miti jedhe silkiin isaa akka akkana gaggara galerraa saayilentii irra kaa'amee akka akkana gaggara galerraa waliin ka'u warri silkiin isaanii icciitii qabdu bara akkanuma kaayanii bara silkiin isaa akka akkana lafa gaggara galerraa akkanarraa waliin ka'u silkiin isaa akka tasaa miseejjii gubbaan seenu argita akka bira jirtaa miti jedhe hin ka'u silkiin isaa akkanarra yeroo ati fincaaniif kaate fuudhe. Kijibaa jira bartaanitti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naga jirta lubbuutii fayyaa keetii akkam nagaa miti. Wallaahi jaartii hiriyaa hiyyaatiif isatti wal lolanii wal dhabanii akka malee jechuudha mana bilbileen waamee jennaan achi jira beekta. Inshaallah sa'aatii takka booda yookaan sa'a lama booda siida wala ishee akka malee wallaahi rabbii walitti isaan araarsu cinqaa badaa keessa jiran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta fayyaa keetii. Hiriyaa kiyya jala abbaan du'ee beekta. Saniif jecha wallaahi achi jira silkiyyuu waliin fuune. Akka malee akkuma tasaati qabamee du'e jedhani. Hinki jiba jennaan jechuudha. Hinki jiba jennaan. Dalaggaa keeti kun hinki jiba jennaan jechuudha. Rabbi akkana keessatti awwaalee kijiba kana waan himu dhabu waan himu dhabu hin kakatu. Kakuu ignoorsi godhu Singale wannummaan akkas dhiiratana lama rabbina jibbisiisu hin jiran garuu gara kiyyaan. Isin warri fajjeeftaniif I don't know beeka. Gina immoo hangama kiyyatti dhiira kakattu takka dhiira gizee awwaa jedheen ignoor na gootu lama Singale ignoor na gootu jechuun na cuftu jechuudha. Ati jettee kaatee si cufa inni. Appetaayitiin isaa cufamu inshaallah. Appetaayitiin isaa cufamu yaaka rifeensi isaa guutuu lukkuu Singale. Kaf gisee na godhu na dhagayama. Uf barbaada akkan of godhe wallaahi billaa dhugaa isin hin jedha bar akkana godhe uf barbaada. Harka hin qabame kotteen tiyatun shanii takka 2 3 4 5 hin qabame tiire. Way kanneen irra akkam qeensin irra hin jiraami. Eessa akalaat guduloo qabaan. Hir'ina maal qabaan. Ni hir'ina maal qaba. Taadaa maaltu na guba isaa wajji. Singale. Ala akalaat guduloo hin qabaatin maaltu na guba isaa wajji. Maal man na guba. Ruuziin nan cufi malee an dhiirri yoo na cufte uummata homaa miti. An by the way an malal ganaa nama bultii ijaarachuu deema miti. An fakkeenyaaf jedha akka hiyyetti bara. An jaalalti dura na qabde. Akkuma dura isin hin jedhe san jaalalaa fi sheexanni kophan na galfatanii na eegisiisaa turan isin hin jedhe miti. Bahee jira bara isaan jala. Kana booda amma laal kana booda. Nyaata maksasii irra nyaatan tokko argitanii kamisa illee osoo hin taane ka qursi illee osoo hin taane nyaata maksasii irratti nyaatan
Maksaa irratti kun gara sa'aatii 12 jidduutti nyaatan hin jiru akkanumaan kan hin beelamne ta'uu qacac godhan. Jaalalti qacaciin akkasii sun wayyoo na qabde malee dhugaadhaan tan itti uffanni san sun nan qabdu. Dhugaadhaan tan itti uffanni san ufajjeesan sun nan qabdu. Ammallee illikii keessan galwan. Neefar. Amma isaan gadhiisee isaa wal gadhiisee ka'ee jechuudha kan mataa quluu kan akka isaatti dhaqee gubachuuf hamoo. Ammallee dubartoota akka takka raawwannan isinirraa jibbu maali beektanii dhiifamallee narraa godhaati. Gizee Maammadii wal jibbitanii deemtan. Kadiiri gizee dhattan. Waa'ee namicha sanii waa'ee jaarsa kan kee ka duraanii san sigalee abdaa kan kee ka duraanii san deemtee dhattee kaan itti himin. Deemtee dhattee kaan itti himin. Akkana na godhee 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 akkana naan jedhee birrii akkana na nyaatee maali akka godhee akkana godhee fi akkas ta'ee fi akkana ta'ee fi akkana godhee fi akkana hojjettee deemti. Amma as keessaa qabaa miti iree inni as keessaa qabar waa'ee masaanuu isaa sana itti himteeti jechuun mannarra barbaadu. Waa'ee masaanuu isaa sana itti himtee miti iree waa'ee masaanuu isaa sana immoo inni as keessaa qaba. As keessaa. Hin daggatu jechuudha as keessaa qaba. Akka isaaf taate isa yoom taataa si eega taa'e. Akka isaaf taate isa yoom taatii si eega taa'e. Anaaf yoom taate ofa. Isaaf akkas taate miti. Yoo tuuf beektee ta'uu didde guyyama takka ol si baafatee isaaf akkas ta'an turre isin jedhe. Amma maaltu si dhoogga waan akkasii ta'uu. Harkuma kan keetiin ibidda qayyaa of jala keettee gubbaa taa'uu jechuudha. Harkuma kan keetiin. Kanas addaan baatanii kuttanii waa'ee jireenya kan kee ka duraa ka isa dura taree hadha wayii isa heeruma jettee ati of duuba qabatte. Isatti heeruma boru isaan adda baheetiin isa dhaqa jettee wayii of duuba qabatte yaatin. No. Siigalee gatii kana ta'e wannummaan ati jireenya kan kee ka duraanii baastee dhattee isa himtee booda inni mataa keessa waliin siquuf maali inni akka nama kumaan tabaadhatee dhaqee. Akka nama kumaan tabaadhatee dhaqee waan nuuf gootaniif maaliin. Isa dura tabarsite, isa dura ta'e, isa dura kute. Of argee maabibtiti. Kute waan isa dura kute. Waan isa dura kute wannummaan atadha fuutee isa himtee mataa kan kee bum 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 gootu maaliin. Haga kunoo jireenya maatii keetii itti himtutti akka waan jaalalli jidduu keessanitti hin uumamne. Haga birrii akkaawuntii irraa qabdu akka waan yoo itti himtee jireenyi maatii keessan keessatti hin uumamne. Haga jaalallee kaanii waliin akkaataa itti turtan yoo itti himte akka waan jireenyi maatii keessan keessatti hin uumamne jireenyi jidduu keessanitti hin uumamne. Hiriyaa tante yoo itti hamatte akka waan jireenyi jidduu keessanitti hin uumamne yoo waan icciitii hiriyaa tante waliin turte itti himte malee. Ama wal busheessuuf wanni akka dubartii wal busheessan jiru heerumtee dhalteerti fayyattiin bara qabeessiin hin dhalli kana bara. Haa inni jibbuuf jettee akkas jettee inni ammoo deemee akkana naan jettee dheetti hima dhaqee. Guyyamata akkasii waliin lollee dhaqee itti hima. Achitti cimti kaa'isiin. Baloo yettiin jala gatteettee isinuu tan akkanaati isinuu tan akkanaati isinuu tan akkanaati jidduu seena jechuudha inni. Cuma sirra aantee si harkaa qabgooti. Atachuma deemtee haadatti fudhattee mukatti ofii ta'ee jechuudha yaa hoolaa gurraatti. Akkamitti narraa fudhattee hiriyaante. Nama takka gaafa jaalattan addaan bahuun akka jiru sammuu keessan keessa kaaya. Akkuma adda jaalalli jirtu boru addaan bahuun yoo dhufte hoo. Siigalee boru addaan bahuun gaafa dhufte an chaansii nan qabu maali? Siigalee chaansii nan qabu maali? Nama kanaan boru meebii addaan bahuun kiyyan oolu. Yoo isaan addaan bahe bakka hiriyyaa tiyyaa walitti hafaa. Sijjamar hiriyyaan dubaraa yeroo sana waliif hin taatu. Hiriyyaa tiyyaa walitti hafaa. Maatii kiyya ammoo maatii kan kee jechuun dhuka lafee keessaati. Dhunni lafee keessaa yoomuu addaan bahuu hin danda'an. Siigalee dhiigaa fi fooni jechuudha. Foon kun bara haguma feeta osoo miicaa ol dadhiin numa keessaa bahe. Dhiigaa fi lafeedha.
maatiin kan kee waa'ee maatii kan keetiin beela maatii keetii dhibee maatii keetii hir'ina maatii keetii qabeenyuma feeta soo qabaatee dhiirri ati waliin jirtu kun makiinaa irratti osoo bite warqii irratti osoo bite maatiin kee rakkataadhaan jedhini boru dakkaamaa goonni isaaniin si tuqa maatii isiitu ana jiraachisaa jira siin jedhu maatiin kiyya rakkataadhaan jedhini maatiin kiyya dheebotaadhaan jedhini maatiin kiyya beelayaa akkasiitiin jedhini siigale dandeeta tanaan dalagii falaqii fi maatii kan kee gargaara mallaqa keetii haadha xiyyaa ergaa jira waan bunaa jedhin abbaa xiyyaa ergaa jira waan bunaa jedhin ergi maatii kan keetii dalagii hojjedhuuti ammallee jechuudha ilmoota akka dhaltaniitiin baffi jettaniitiin akka dhoqqee dalarraa darbaniin ta'ina ilmoota akka dhalte taanaan baffi jette kun dachii tana hunda geette gubbaa lafa gad dabarte harkuma dhiiraa eeggatte harka dhiiraan eeggatin teettee harka dhiiraan eeggatin wanni akkasii diqqeessu hin jiru ofirraa laali gaafa dhiirri harka si jala qabatu yeroo kun sitti tolaasi bar aayifoonii birrii 5,000 bittee yoo kenniteef inni karameellaa yookaan ammoo jechuudha mana keessatti kibriita ibiddaan qabsiisan tana yoo bitee galee aayifoonii 5,000 bittee kenniteef sanirraa kiribiita ibiddaan qabsiisan kana laayitarii ibiddaan qabsiisan kana yoo inni bitee galee santu si gammachiisa bar santu si gammachiisa waan harka isaa irraa as dhufu si gammachiisa maa waan diqqoon taane sigalee maa bishaan haayilaandii hin taane waan harka isaa irraa as dhufutu si gammachiisa akkuma san sillee yoo ati jabaattee dalagattee hojjetattuu taate dhiirri yoo san jaalatte malee dhufteetu mangizee magaleetiin jedhe buddeen nama soobii keessaa fuuteetti kenniteetu maachima shiishatti matana gootanii yoo shiishaan warra hin dhunne taate ammoo raaftanii yookaan ammoo warra qabawoo taate jettiteette gaaf kan achuma dhiisee oduma isiin jettu biraa baafata itti cimti kophaa ofii teettee sigalee kanaaf sa'aatii tokko waa isinitti haasa'e osoo boqonnaan fudhatin gorsa kiyya kana hojiirra oolchaa nama yeroo baay'ee ati kamaalii warra jettantu baay'ata ati kamaalii isiin kamaalii heerumtee argitee isiinuu kamaalii isiin ta'a akkasii isiin maalii warra jettantu baay'ata tokkoffaa namni qaama ofii bichaan sattaratu isiniif galee qaama ofii qofan sattaru namni icciitii kan keetu sattarachuun mataan isaa jireenya icciitii kan kee sattarachuun anamma keessa kiyya yoo argitan irra kiyyatu uffata adii uffate malee keessa kiyya yoo argitan keessi kiyya gurraacha keessa kiyya soo waan akkana garaa nama dhoosee namni nama argu taate keessi kiyya baay'ee gurraacha nama baay'ee keessi kiyya baay'ee gurraacha mallaqa nyaattaminaa gaafa isiniin jedhu waan mallaqa nyaattamne isinitti hin fakkaatina mallaqa nyaattaminaa gaafa isiniin jedhu namni aga kiyya mallaqa nyaattame hin jiru jedhee yaada karaa maatiitiinis ta'e karaa nama jaaladhuutiinis ta'e madaa hedduuf bu'aa bayii hedduu keessan darbee jira nama jaaladhuunis miidhamee jira hedduu miidhamee nama jaaladhuun baay'isawwee nuti dubartoota wanni nu miidhu yoo jiraate dhiira nu feetu hin feenu yeroo baay'ee dhiira nu feetu hin feenu wanni hagammaa du'aaf nu saaxilaa jiru kana wanni hagammaa gabrummaaf nu saaxilaa jiru kana wanni dhiira kadhachuudhaan nu gahe wanni dhiira mataa arraabuudhaan nu gahe ummaan teenna akhlaat godoloo nu dhalteeti miti harkaa filuu ka bareedata yeroo dhaabatan dhaabbichi kan kee maal fakkaatu sigalee yeroo dhaabbatte monaaliizaa addunyaatuuni gaafa gaddeebitee jechuudha harka dhiiraatitti duutu sigalee beela obsitee rakkina obsitee dheebuu obsitee bu'aa bahii meeqa obsitee gudeedamtee obsitee ilmoo dhalanii itti dhalchanii osoo isiin ulfasaniin addan baane gatanii obsitee kana hunda obsitee kaatee gaafa deebitee obsitee sigalee obsitee akkasitti teetu dubartiin san hunda keessa dabartee dakkaamaa goonni dubartii addunyaa tana irratti sadarkaa tokkoffaa 199 waa'ee nama jaalattuuti nama jaalattu dakkaamaa goonni dubartii jechuudha dhiirri keessattuu akka ati jaalattu si arge taanaan akka ati jaalattu akka ati aarsaa isaaf kanfalaa jirtu si arge taanaan wallaahi rabbi kakadhe
uffata adii kan kee kanarra gurraacha ofii uffate kanarra uffata adii ati uffattee ofirraa qabdu kanatti akkana caammaa argatee taruu barbaada. Ofirraa uffata gurraacha qabaa beeki. Uffata gurraacha ofirraa qabu san dhiisee uffata adii kan kee kana kaayyoomani xiqqoon irra buute irraa beeksisu kanarratti caammaa argachuu fedha. Afaan fasila osoo jiraate sooftii dhiisee akkanatti hin argatee fedha. Akkanatti hin qulqulleeffate. Hagati jaalattu argeef. Eessa dhatti? Akka waan akalaatti godoloo wayititti si yaadan. Akka waan ati bakka qaama hin qabnee wayititti. Akka waan ati zarii hin qabnee wayititti. Akka waan ati hojjetachuu hin dandeenye wayititti. Akka waan ati siree irra galtee fincaan si jalaa fuudhuu wayititti. Akkasitti yaada bakka gaafati jaalachuu isa malee jiraachuu si malee hin jiraadhu gaafati jetteeni akka waan siree irratti fincaan si jalaa fuudhuu wayititti yaada taa'e. Bakka ana malee jiraachuu hin dandeettu. Akkana jedhaa jirti akkana jedhaa jirti. Gizee anaa wal dhabdu akkanatti bootti. Gizee anaa wal dhabdu kun miidiyaa irraa akkanatti baddii. Gizee anaa wal dhabdu piroofaayiliin isii gurraacha. Gizee anaa wal dhabdu hiriyaa kiyyatti boottee deemtee nu araarse jettee himatti. Gizee anaa wal dhabdeetiin jettu kun akkana garana deddeemtee kaanii boottee akkana jetti. Gatii kana ta'eef eessa dhatti? Akka nama birrii baankii kaayateetti birrii miliyoona 10 miliyoona 20 baankii qabuutti hudduu darbee rafa. Kamasii wal dhabee ati gubattu kana inni hudduu darbee rafa. Najaatti. Kutee firiizii qaran farratne farrasu harakaata qaran qabne fiduu istaayilii raapparaa hundi amma dhufaafi. Gizee deemu jechuudha. Akka jaldeessa bosonaa bahee kanatti. WhatsApp keessa reeffisa haa ta'u hin jedhaniin. WhatsApp ni dhaaltama durbaa waliin illee reeffaa sa'u eegala. Agastii tiktokii kanarra ta'u mana durbaa illee reeffa arga beeraa waliin haa haasa'allee. Gastiirra taa'ee dubartoota waliin haa haasa'u muudii qabachuu. Qinee haasa'u illee reeffa eegala. Sii wal dhaba qaba kaa. Gastii gubbaa bahee akkati jala dhattee dhageeffattu beeka. Gastii gubbaa bahee qinee haasa'u dhibee haasa'u reeffa eegala. Gizeen makaraa deddeemullee akkuma ta'e shamarranitti naannoo ati jirtu fayyoo gahee jedhe gara dubartii siquu. Bar dubartii makaraa deemtu sanatti asaquu kan qabne kanaaf as siqaa bar. Haatummaa waliin argituudhaaf. Harakaan miti. Sijjamir gizee si wallabeetiin jedhe maattu akkasiis isa qulla. Wanni akkasii isa qulla maal inni. Ati gaafa inni aare gaafa isaa wallabde akkasitti boottee hiriyyaa isaati himattee namatti himattee isaa dawwaltee yookaan miseejiitti barreessitee maal jettee yoo asraarra wallolteen magarii barratti isaa walitti deebi'uuf tattaaffatta. Isa ammoo maaltu safaan addaa wanni safaan addaa maal inni habiibti tiyya. Gizee ilaaltu kun dhaabata walqixa dhaabbatte. Yookaan sirra dheerata yookaan sirra gabaabbata. Yookaan sirra isatu furdaadha yookaan isatu qal'oodha yookaan isatu furdoodha isa qal'aadha. Garaagarummaan nama jidduu jiru kanuma. Haala balazzaa akka namaatitti jiraachuu dandeessa. Eegalee? Eegaa maaltu sabaabdi? Indee jiraachuu dandeetti bar dubartii maaf jiraachuu hin dandeetti? Osoo inni du'ee jiraachuu hin dandeettu na himime. Isaan adda baatee jiraachuu dadhabde tun osoo inni du'ee hin jiraatti. Maaf jennaan du'e jettee abdii kutatti. Addaan bahee jettanii abdiin kutatiin du'ee jira Allah rahmatu kallaa waraamatullahi jedha kana rabbiin kan addaati. Du'ee jira. Eegalee? Kullu nafsun zaa'iqatul moot. Wallahi billahi. Yoo addaan baatan du'ee jira jedhi ofitti himi. Wallahi mee rabbi jedhaati. Haati faatee ni kijibde naan jettan. Sa'aatiin kun sa'aatii asraati. Wallahi billahi jechuudha warri jaalalaan cannaqamaa jirtan. Warri jaalalaan gubataa jirtan. Warri jaalalaan madaa jirtan hundi keessanuyyuu. Keessan ka argu rabbii mi'anaa miti. Du'ee jira jedhi ofitti himiiti. Tokkoffaa chaatii isaa bakka walii chaat gootanii san dileet godhe akka gizee wasaappii gassente yookaan miseenjera gassente yookaan bakka wayii gassente sittiin dhufu. Tokkoffaa isa bilookii godhe. Lammaffaa bakka chaatii walii qabdanii hunda dileetii godhe. Gaqqabiiti gubbaarraan gaqqabii dileet godhe. Chaatii dileetii godhu osoo hin taane maqama isaarra gaqqabdee dileet goota. Maqamarra gaqqabdee. Sadaffaa achi deemtee bakka kooliitiif homaa kana jijjiirta. Maqaa isaa gara dayyuusaa fa'a. Wallahi gara dayyuusaa
hattuu gowwaa maqaa kana jijjiiri hin jibbisaa jechuudha dayyuusa hattuu gowwaa saree sii galee jallataa abaaramaa wallahi anamma mallattoo raajii fa'a irra kaaya laal mallattoo raajii fa'a mallattoo gaafii fa'a taree deebi'eeti luka dheertu sana fan jirtu luka dheertu sana fan maqaa isaa san kaasee luka dheertu sana fa kaaya luka dheertu fa yookaan quba akkana gaggaragalu kana fa jechuudha dagadhaa jechuudha dabarseef keessa gaalaarii keessa suuraa isaa xirri godhu sigalee bada si mujjirma nira xirri godhu gaalaarii keessa suuraa isaa sigalee ka achirraa feeti jedhe ka achaarruma maal goota beektaa hiriyoota isaarraa fagaadhu warra isaaf si waliin beekan fagaadhurra warra qara gisee argiteet nyetti assalaamu alaikum akkam naga jirtanii fayyaa keessanii jirtanii jajjabaattanii akkam jirtan baay'isawwee jechuudha dubartiin dhiira jaalattu dhiira dhugaadhaan jaalattu isa bichaan jaalattu haadha isaa jaalatti abbaa isaa jaalatti ganda isaa jaalatti hiriyyaa isaa jaalatti maatii isaa guddaa hunda jaalatti waan isaa waliin dhufu hunda jaalatti haga humna qabdu sanitti waan isaa waliin as dhufu san hunda jaalatti jechuudha waan inni itti fide hunda jaalatti dhiira jaalattu sigalee wa'a jechuun feetu ishii malee dhiira jaalattu jalaa dubartiin dhiira jaalattu jechuudha akkuma ati waan isaa waliin as dhufe jaalattu san inni si jaalachuu dhabuu kan adda baafattu waan si waliin achi dhufe san jaalachuu qaba sigalee waan si waliin dhufe san jaalachuu qaba dirqama sigalee ooli bultii kan keessi qorachuu qaba eessa oolte eessa bulte maal taatee ollaan irraa badde silkii maaf hin kaaftu sigalee bakka baddu yoo isi argee nama kanarraa dhaabadhu ani hin fedhu hadhaan booda isaa waliin sin argina aboo rakkoon qabu deemi aboo rakkoon qabu abbo deemi deemuun kan keessuun ta'eef jechuudha ebaluu waliin achi dhaqaaraa bar ekelee waliin bakka sargii wayii dhaqaaraa bar maalii taaraa bar akkana deemi aboo rakkoon qabu yaara deemi wallaa rakkoon qabu akkana ta'uu hin naa bar deemi aboo maal rakkoo ara wallaa rakkoon qabu deemi maalan si amanaa miti deemi hin feene jechuudha bar dantaa keetii miti mukayyoo diramte hajaa isaati miti jechuudha yoo ati dhattee muka diramte hajaa isaati miti dantaa isaati aboo deemi rakkoon qabu si amanaan deemi siin jenna hin jirtu jechuudha onnee isaa keessa hin jirtu ija isaa foo jirta malee onnee isaa keessa hin jirtu hagati deemtu muddamee iyyuu inni hagati baatuuf akkuma madaamiin gizee manarraa baate nugati gammannu san nama gizee mana madaamii hojjedhu madaamiin manarraa gabbaanaan achumaa kute yoo zayitii mataa hojjechuu ta'e gara zayitii mataa si galee yoo waa godhachuu ta'e dinichaa affeeluu kana jaaladha dinichaa kana karkarkarkarka godhee gara dinichaa kanatti kute madaamiin mana gabbaanaan gammachuu an qabu inni akkas ati mana gabbaanaan gammachuun inni qabu gammachuu ajaa'ibaa tan kana nyaatu inshaallah kana hai maalan hir'ina maal qaba habiibti tiyya hir'ina maal qaba nabi mata tuna gucuucate malee yookaan mataa shurrubbaa bareeda qaba qaama furdadhe malee yookaan ammoo hin qalladhe malee higalee sammuu tiyya qallate yookaan akka isaa san bare keessattuu dhiirri waa bifa diimattu tun bar bifa isii kana keessa jaannanni jira seeti na fakkaata waa dhiirri bifa diimattu waa qumatii ol qajeeltu tun bifa isii kana keessa yookaan qumatii isii kana keessa jaannanni achi keessa jira jaannata achi keessaa waraaban seeti mee ilaalame dubartoota haga ammaa dhumatte tanniin hunda isii yoo laalta waa dhiiruma bareeda duuba jira waa dhiiruma waa fiizikaala qabu duuba jira haga ammaa fokkataa tokko fiddanii hin jiru jechuudha bifa isaa akkana ol qajeelaa kana jaannata achi keessaa waraabanii bishaan zamzamaa achi keessaa waraaban si'ana fakkaata bishaan zamzamaa achi keessaa waraaban si'a baay'isawwan dhiira yeroo jaalattan dhiirri isin jaalattan kan akkam beektanii dhiira ispoortii dalagu jaaladha dhiirri ispoortii dalagu tokkoffaa sa'aatii bakka waa dhugaatii waa aarsan kana waa minaamina jejjedhan kana dhaqee dubartiidhaan waliin lallaaqatu qabu lammaffaa tarii deebi'ee ammoo diqoo ni yaada sammuu wallaahi sammuun ni yaada diqoo isii ooppiniidha sammuun isaa
sammuun isaa diqqoo si oopiniidha jechuun ni yaada ni hasaaba eegalee kaan ammoo jechuudha kaan achirraa hafee anamma namoonni tokko ka quraana qara mina waan akkasan filatanii anin filadhu yoo quraana san itti jirra quraana san yoo rabbi onnee isaa keessa gaa'in maal godhaan quraana inni harka qabate deemee fi miti bara yoo rabbi onnee isaa keessa hin jiraatin anaaf I don't care an dantaa kiyyaa miti diqqoo isii dhiira jechuun hin jiraa miti ragaa gizee manarraa baru 70 of argaa kana keessatti bara مالي هو مال جزيسي به هو من الراولين قدباتا كنا سيقاتي يكوتي برأت ايه سجلتا كنا قناع تيقاتي ديم تا كوتيني تاني جان دبسا تاني لو كان دبسا تان رفين سان دبسا تاني كان دبسا تان كان غاني تان يدا تان كوتي وانو ما نمي اكنا ما هاتيتي تكنا سيقاتي في قم مال يو هركا قباتي سنفيد سندمي مال تاني harkuma qabatee yoo siin deeme maal ta'a mana irraa gabbaanaan akka waa hatee kanatti yoo harka si qabate du'e ka yoo ati harka qabattee jettee iyyuu bar akkana wayi harka si qabatamu akka bakka nama noormaali obboleettii wayi dhuftee harka qabdeetitti argite akkana waa jegeessa si laalaa si dubbata akkana gara biraa laalaa sitti haasa onneen isaa tun yaa rabbii kee yoom ganna dhiifti jedha yoom ganna dhiifti eessa dhokadha eessa seena karaa deeman fadhiisee karaa waajiran fadhiisee jijjiirata akka ta'e ta'e si harkumaa miliquudhaaf mee warri biyya takka fageessa jirtan gizeen eessa jirta jedha gaafadha bakka akkanaa jira gizeen isin jedhi dhufuu jedhimme abba maal gootaa dhuftan nama baay'ee jira isin jedha amma haa godhanii nama baay'ee keessa كجزية تسرقي تتصي هيامو كجزية تيس بكا فيتا يودم تابو ديمي راكون قبو سينجا دوسون جزية تي ميا رفوسي بلا جزية أبا مال غوتا سي ما باي أجرا بنوي وانا جدي شريان كي يدوكو نوامي مال غوتا رياسي أبا نو رفا جرا ديسي سينجا وانا مالي نديسي لون مالي maal godhachi achi maaltu gizee gabbaa silkii gizee sitti haasa'u achi gizee taa'ee sitti haasa'u akka nama soddaatii dubbisaa jirtu akka maree nagaa jirtanii fayyaadha jirtu nagaa fayyaa jirtu siin jennaan waatu bira jira laal eegaa maadarii dubbisadhee kaasee bar silkii san gizeeti dawwaltu gizee axalarra gadi baatu silkiin kakkee maayimaa zarta darajaa manaarra ol qajeellan ammoo maayiloo biddeebise hay waan dhiirri nu goote moo addunyaa tan irratti darajaa irra gad ol mana kan kee balbala jala geennaa gizeen dhufa wayi beektaa dha miskintitti silkiin kan kee maayilooviidha yookaan ammoo maayilaayif sigalee yookaan ammoo kennaadha mana irraa gadi bahee diqqoo si manarraa achi deemee jennaan maay maazar jaartii obboleessaa my sister obboleettii dhugaa obboleettii rabbii fajji jira maqaan kan kee gizee ati dawwaltu obboleettii rabbiitti dawwalee miti miskintitti akkana laaltee gadhifti hello akkam naga jirtanii fayyaadha akkam jirta nagaa badde kaa okay waca wayii kasa jira wacaa jira sila qoyi kaa gabbayeeti dubbisaa wannummaa ati battuun taasirkii keessa jirtu wacaa jira hin jenneeni bar akki haasawuun hin jiru kaatuun as jirti gizee gabbayeetiin jedhee hoyyee akkam jirsa fayyaa keetiin lubbuudha maal barbaaddaa larraa sila maal fidee dhufa hay bar gizee onnee isaa sheengirtu naa galaan kami kun kan waa onna cuqqaale sitti haa cuqqaalu yaa biiftu biyyee nyaatta ati konfima nyaadhu ati ol galchitee kun jaalallee isii jechuudha akkas taa'ee dhageeffatu ka gubbaa taa'ee dhageeffataa ruhan qannaa ol galchaa jaalallee keessan
warri waa qabdan asirraa ol galchaa sheeritti godhaa fidaa wallahi haa dhaggeeffatu. Isinii galee eessanaas mana keessa bataa. Kanaafi maal isiniin jechuu barbaada rabbiin jaraallee raammata haa godhu nuullee raammata haa godhu ginammoo lubbuu keessan qisaasan godhina qoosaan qoosaadha. Isinii galee qoosaan qoosaadha lubbuu keessan qisaasan godhina lubbuu keessan qisaasa. Ammallee jechuudha jaarsa qanyisu hin jaalatina waan qanyisu kana ofirraa eegan. Wama taa'ee jedhu kan amma mubaarak musammaa kun rabbitu fuudhee afaan kiyya afoo isa buuse dhageeffadha. Mubaarak musammaa kun gaafa waa balleessu gaafa waa taaptaap godhu waa kadhatee dubartiin diddu achumaa deemeetiin Samiraa sossoba mana keessatti. Samiraa sossoba mana keessatti siigalee sossoba mana keessatti waan garagaraa kana. Buna ka danfisuu isaa, marqa ka marquu isaa, mana ka afuu isaa, ka waa xaraguu isaa. Bakka injiraan miti aqula allaamaa akkana mana keessa waa balleessee gaafa waa balleessee alarraa gale. Siigalee gaafa waa balleessee alarraa gale hin aqula allaamti dhiirri. Yoo waa balleessee waa taaftaffaa godhee alarraa gale jennaan akkana aqula allaama. Amma abdii kumee kuni yoo waa balleessee alarraa gale jaartii hadha bakka hadha arge jaartii hadha kapchiinoo affeeraa, hadha bargar kiingii affeeraa, hadha kilab maal jedha sila bargar kilabiidha moo maal inni sandawich kilab akkasuma fakkaate sandawich kilabii affeera Mall of America geessa Mall of America geessa bakka gooneef hin jiru jechuudha. Child supporting gahura sugar daddiiti. Jijjiiramni jijjiiramaa miti. Reefu matana jechuudha harkisii kun jechuudha warqeen kun irraa ifa. Gaafa waa balleessee alarraa galee bara. San shaffanuufi akkasiin bakka waan hin jedhu sigalee san shaffanuudhaaf habiibi yallam hin jiru wanni akkasii hin jiru. Amma gaafa mubaarakiin kun gaafa Dubaayitti intala wayii fuudhe Dubaayitti intalan fuudhe warqii bitee aayifoonii bitee kaayiroo dhufe laalame laal hattuu jechuudha saree eegee kutaa jechuu laalme. Dhiira hattuu jechuudha. Saree eegee kutaa jechuun saricha gurraacha eegee kutaa jechuun dhiira hattuu. Adaanni tabiraa achi fuudhee achi taaptaa godhaa kaayiroo ammoo aayifoonii bitee dhufe. Leebaa. Ani maalumaaf akkana gurbaan kun gammachuudhaan aayifoonii kana fuudhee fide jedhee yaadeetu waan nama cakkise. Yaa Rabbi fuuldura keerii godhe jedhetu. Akka inni waa kadhatu hin beekaa mitiire. Akka inni waa kadhatu waan gatteettee fincaante tana bira akka isaaf. Asliin hin tarree ni beeka laaleetumaan alhamdulillah maaliif jedhee asliin amma gaafa alarraa waa kadhatee yoo argate yoo hongahee galu mana keessa buna danfisaadha seenaati buna danfisa yaada gaarii guyyaa sana haasaya hadda maaluma ta'ee akkana yaada bilchaataa natti hasaara jetti isiin miskiintittiin hin beekaa miti hireenuma jedhisa maal yaada bilchaataa kana maaf natti hasaara jira jetti siigalee. Miskiintittii mana keessa teette. Obsa Samiiraadhaa fi jaartii asiniitti cuqqaale rabbiin nu hundattaa cuqqaalu. Rabbi hunda kennattaa cuqqaalu. Wallaahi. Annu gama san isin jedha. Samiiraa jaartii mubaarakiitiif. Samiiraa jaartii mubaarakiitiif haadha seenaatitti obsa cuqqaale. Rabbiin dubartii hundata musliimaatiif kiristaanaa keessallee rabbi haa facaasu. Rabbi isin keessa haa facaasu. Numa obsiti kun kilaasi makaan teettee gizee isaan achi dubartii birooti waliin miidiyaa irraa shaaffatan nu jedhe. Miiseeji tana iimeelii isaanii harkaa qabdii miti gizee dhatteetu kun amma aslii jechuudha biiftuun tunfaati. Keessanatti daftara assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu Allahin irraa si dhabee si yaade maaliif hin seenne Allahin gizee jettuun miiseejiin awwala haadha seenaa bira dhaqa nama jaallifti gizee mimti wana tuun illee dhufte daftar lubbuu akkam jirta fayyaa keeti. والله بالله هذا ستة خيرنا هندو جمدا نما جدتي وانت كندوبت سيقالي وانتك جدي أسمعنا دبا يلانك تاو في منارة دبا الرابني الرافتني كاني ما تيسن دبا باسو تدب دي منا كيستي تاو في دبا الرابني الرافتني كاني دبا لا لو دفع الله راكنا قد تنكنو
irraa nyaatanii irraa fixanii ka'anii. Teennallee durtama akkanaatii miti. Uduu isiin akkana taate jaalannaa wanni jedhu keessa hin jirtu. Osoo jaartiin ta'een akkana taate jaalannaa morma irraa murraami wanni jedhu hin jiru. Amma Samiiraadha Mubaarak morma muroo Samiiraan akkana hiixatte dhiira laaluudha. Asliin akkasi. Ofii garuu ta'u ofirraa dabbaa irraa arraabanii irraa fixaniitiin tabiraa dabbaa laaluudhaaf jechuun hin jedhu. Haaffayaan kunniin jechuudha. Yalee amma sabriyyeen tun faatii aslitti fadda keessaatti dawwala. Wallaahi intalli akkasii jaalattee akkana maan jette yaa doktor wallaahi. Doktor mee viidiyoo naa barreennaa onna jennaa dabali viidiyoo banimee. Miskiintittiin tiyya buna moofii qabattee jalaa achisitti haa itti haasayatu jette. Haa itti haasayatu jette jalmaasitti achi. Haga viidiyoo banutti haasawutti hin jaalattama sabriyyeen. Haga inni viidiyoo banuufitti. Obsan qabnu. Mee mana Mubaarakii kana laala gastii Mubaarakii dhiira argitanii? Dhiiran argitanii bar. Hidda dhiigaa isaa 12 keessa dubartii jira. Hidda dhiigaa 12 keessa. Gizee Turkii deeme bar sukkaara yaalamuuf Turkii hin deemne bar. Hidda dhiigaa dubartiidhaa of keessatti ijaare. Hidda dhiigaa dubartiidhaa hidda 12. Hidda 12 dubartii dhiiga dubartii of keessa ijaare. Dhiiga dubartii waraabbatee galme. Gastii Mubaarakii dhaqa dubartii malee argitanii bar hin jirtu. Maatiri. Wali qabee fuudhuu hedaa wannummaan isaatu naan gala. Rabbumti haa qajeelchu jenna inshaallah akka rabbi jedhetti. Abdii kumee maa dhufte ati? Kunillee kam akkasiiti. Korbeessa jennaan korbeessa rabbi isinitti hin fitinaa hobobsaa tokkoffaa. Abdii. Karun godhatoomi waa hedduu nu qaqqajeelchite. Waan himaa jirtu kana keessa waan nu fayyadu himaarta malee bar waan nu miidhu takkaa himaan jirtu godhate. Ati qofaa eessaa fuute ati? Tamiin. Eh? Akkam jirta ati? Fayyaa jirtaa? Qofaan eessaati qabe? Hin beeku ani. Kama wallaalte hayyee? Ayyee. Osama bakka hojiiti qabe bakka hojiiti hin qabne qofaan bakka hojiiti nama qabu hin jiru bar. Ani hoo gaafa bultii keessatti akkana obsamu akkam ta'a? Beekan wallaahi. Ani hin danda'u. Achilum. Garuu galatame waa hedduu jechuun namni hundi wal fakkaataa miti. Waa hedduu nama qaqqajeelchita beektaati. Akka waan nama keessa seentee nama keessa argituutti itti haasofta. Warri waa harkaa qabu harkatti hamaratu bakka jarumaan jabeeffadha. Rakkoon beektaa amma warra dhiiraa qofa barannati kompileeniin kan warra dhiiraa qofa irratti ta'a malee jarri akkamitti qabatanidha murteessaan bara. Waan fi akkamitti qabatan. Dubartii du'aa jira kaa'ishi maala bar duuti dubartiidha du'a bar allaatti taate bar. Baranuma kana keessa durba meeqa shamara meeqa dhabne meeqatu du'uudhaaf qophii xumureetiin akkanatti haada qopheeffatee taa'u jiru. Dhugaa keenya. Wanni akkannee bar meeqati du'uudhaaf haada qopheeffatee taa'u jiru. Haa irra akkannee bar amma takka duratti du'aa dhiifama naa godhaa dhiifama jedhaa daqiiqaa 30 qabdanii deemaa jira jetti daqiiqaa 30 qabdanii deemaa jira dhiifama naa jedhaa. Gariin daddafii deemi jedhaan gariin ammoo dhiifama siboona jedhaan. Abdii kutadhee jira jetti teessee jechuudha. Hin turtee bar deemi jedhanii. Maqaan isii ammoo anjaalala dhiisee jiraadha maqaan isiidha. Anjaalala dhiisee jira. Jechuun nama jaalattee yoo dhabde dirqama geggeeffamuu qabdi of geggeessuu qabdi tachiirra. Dirqama kutuu qabdi. Waaw. Ajaa'iba. Barakiina harka qabadhaati waan keessa dabartanii dhuftan yaadadhaa ija duruunfadhaati akkanatti wallaahi waa baay'ee isinit dhufa ija hoo waa baay'ee isin dhufa akkanatti warra Itoophiyaatti mana hin qabne kana fa'a lammuu kan jala galu isinit dhufa kan mana hin qabne kan jireenya hin qabne akkana mana jala galu
Follow naa godha Umarii fi abdii kuma illee warra isirra jirtan hundi keessaniyyuu. Bardubbiin ati dura jette dibeet godhii maqaa isaa dayyuusa jedhi yookaan itti baafadhu yookaan gowwaa jedhii maalii jedhii kajeessa kunniin. Akkas yoo goote numa irraanfattee barsiilaa jechuun nama tokko faana wanni itti Wallaa nama maqaa jedhamee kiyyaa osoo ol baasee isinitti agarsiise. Chaatee onnoo isaa jechuudha osoo yaasee isinitti agarsiise. Kun Profaayilii isaa. mallattoo gaafii qaba. Kun raajeffannoo qaba. Kun luka kana qaba. Luka kana. Kun ammoo jechuudha dayyuusa maqaa dayyuusa. Maqaa gowwaa. Maqaa akkas akkasii qaba. Jarri maa fi dhiira obsuu hin dandeenye amma rakkoon jiru bakka tanaa beeku. Ilmi dhiiraa akka ati jette sana akka baabboo onnoonnaa yoo barbaade morma dhaabee gara biraa laalaa as jedhaa achi jedha. Dhaalli biraa deemuu numa danda'a osoo si harkaa qabullee gara biraa numa lallaalaa sun jechuun ammoo nu uyyuu inuma danda'anii sun isaan hojii kenna kana jechuun mormii wayiillee hin qabu beeki bara. Mee abdii anamma hin kiibee ishee anamma ni kiibee fakkeessuuf haasa'i. Dhiirri tun waan ufii feetu malee waan dubartiin feetu ni feeti. Waan ufii feetu malee osoo isin biliyoonara haadha xiyyaara balaliinsotaa ta'e ta'uu fi feetan malee ni feetanii isin. Fedhan jechuun bareeda akkamii miidhagduu akkamii osoo qabnu osoo qabu fakkeenya amma abbaa abdii ka jedhamu sun yoo inni tabsiisu yoo inni akka mati jeessan dabbaa ijoollee achi gara gaggalchee maal jedhu dalagaa dhaabee ka taa'ee laalutu jira barka jaartii manaa qabu jechuun carraa alatti ala taa'ee fayyadamu jechuudha. Kana jechuun lubbuun isaa yookaan ammoo qalbiin isaa ala jiraachuu agarsiisa. Hanga inni akkasitti dhama'u sana immoo isiin akkasitti hin dhamaatu. Isiin waa laaluuf ammoo akkasitti hin cinqamtu jechuudha. Garuu maal adunnoo lubbuu teenya tana maaltu akka maalitti godhan beeknu tasgabbiin qabdu. Taada ammallee dubartii ofii hin jaalanne ta'e isin jaalattu ni feetanii. Akkasii bas jechuun ati irraa fedhiin qabdu. Isin garuu giddiin si feeti. Yoo ati nam fuunee ni du'a. Akkas ta'a. Lubbuma isii oolchuudhaaf yoo fuute malee akka isin dura jaarsa boonii san ni du'a jennaan fuudhee jedhe. Intarvii ta'ee silaa guyyaa san beekuu qabdi muyyayyoon sun. Ni du'a lubbuu kiyya baafachiisa jennaan duurra jedhee fuudhee jedhe. Naa ta'ee jechuudha amma gurbaan sun maaliif jennaan isima du'a oolchuuf fuudhee malee wanni jaalala jedhamtu bira hin jirtu gatii jaaladhuu fuudhee hin jenne yoo ati nam fuune ni du'a jennaan fuudhee isin duurra jedhee fuudhee jedhe. Gaafa inni maduutee jechuudha. Yaa beekama waan akkasiiti. Garuu akkuma ati jette sanii harka qabatee osoo deemu gara biraa laaluu isii dhiisee fa'aa gara biraa xixiqqasuu midhaan sanniin numa godhaa namni jechuu yoo itti harka qabatee otoo isii harkaa qabu. Harkayyuu qabatee deemee beeka harkayyuu qabata yoo sanuu waa tukkusii kanneen taate malee jechuudha tukkusii warra reef wal eegalaa jiru yoo taate malee. Torbee ji'a takka achi ol tarte yennaan bar inshaallah faana 40 irraa fagaatee deema bara akka baaba sheeyamiin ibiroo baan faana 40 irraa fagaatee yoo walirraa faana 40 fagaatan jaarsaaf jaartiidha jedhe yoo harka wal ammatanii deeman fireendiidha akkasii beekaa jedhe. Jalaa fiiga taanaan isin duukaa fiiddi taanaan jaarsaa jaartii jedhe. Bakka du'aa inni godhe warra akkas ta'u san rabbi isaan haa tasgabbeessuu anaa miti. Isaan haa tasgabbeessu jedhi ijoollee shamaraa akka ammati jecha sabriyyee fi Mee abdii rabbumaa jedhiifi anamma hamma wayii sirritti beekta jireenya kiyya bareechite. sirritti. Wallaahi rabbitti hin kadhaa namni jireenya kiyya dhibba keessaa 95% siifi hagamii beeku hin jiru. Siifi hagamii siigalee bu'aa bahii san hunda keessa darbeetiin hadda gahe kuno. Siigalee hadda lubbuudhaan jiraadhee hadda gahuun kiyyaayyuu waan guddaadha jechuudha anaaf waan guddaadha. Sanuu hafee tarrafee lubbuudhaan jiraadhee hadda gahuun kiyyaayyuu anaaf jire waan guddaadha wallaahi billaahi waan guddaadha jechuudha siigalee wantoota kanneen hunda irraa hafee jechuudha. Akkatitti amansiiftee akkaataa itti amansiiftetti jiraata malee ani dhiira meetira 5 fiigu faana meetira 1 irra taa'ee ni dhaqqaba jedhee fiiguuni
ni ulfaata. Ammallee nama sin jaalanne jaalachuu jechuun hedduu ulfaata. Ammas bara dubartoonni silaa ofirraa fakkeenya fudhachuu qabnaa bara. Amma ofirraa fakkeenya fudhachuu qabnaa bara. Maa dhiira meeqatuyyuu yaa lubbuu koo, yaa buchoo koo, yaa maalii koo, yaa akkasiyyoo koo, yaa maaliyyoo tiyya, yaa giiftii tiyya, yaa akkasii tiyya dhee odoo keessaani. Ganama galgala riikoordii sii qabu ati isa ittuma dhiibdeetiini kabiraa kabboo. Egalee kan ilkaan sirraa harcaasu jechuudha. Meeqa keessantu ilkaan sirraa cabseetiin sibiila kaa'e. Akkasuma dhiirris akkasuma jechuudha. Akkuma ati kafeetu san fedhuu feetu san innis kafee fedha. Isaas of hin godhina. Dhaamsi ati jaraa akka nam tokkootitti dhaamtu fa'aayyee qabachuudhaaf jechuun nama waan fi qabachuudhaaf akka inni bitaa mirga laalle akka sangaa kan bara keessa jiru. Qabachuu miti bare rakkoo nama shamarran guddaan qaban bara abdii. Namatti caammaa lakkoofsa 38 godhatutu iyyuu 25 godhachuudhaaf giddii lukatti dhiibu jira. Santu nu miidhaa jira. Egalee caammaa quxurii 38 dhiiftee quxurii 25 bitattee wajjin rakkachuu jirti. Egalee nama miidiyaamii godhan nama XXX uffatutu iyyuu ismoolii jechuun wannoo bitatee yookaan ammoo miidiyaamii bitatee yookaan ammoo wannoo bitatee laarjii bitatee waliin cannaqamu jira uffata. Akkas jechuudha. Nama hin jaalanne jaalachuu jechuudha. Nama sin feene fedhuu jechuudha. Dhiirri keessattuu yeroo ammaa si gane siin hin jettu waan wayii irratti sin feene taanaan jalmaa dhahee waan biraa sitti haasa'a. Egalee gaafate waan wayii gadi fiddee itti haasoftee akkana jettee ati itti qaaxxee sin fedhu taanaan mucama isaa footti qara dhoqqee laaqaa jiru kan callisee ilaalaa jiru kan Abdurrahman hin dhiiftu waan san kaayi mucaa kana fuudhimee jedhaan. Hin feene kan waan ati itti haasa'aa kun hin taaneef jechuudha egalee. Hin fedhu yookaan hin godhu siin hin jedhu sargiin hoo godhi jettee itti haasofti. Inshaallah meeni goona rabbaadhu. Kaayi mee shishaarra kaayi fannaaf mataan na dhukkubaa jira. Akka shishaarra keettee dhuftutti dubbii sanitti deemuun harkaa bada. In qaanfatti illee sii galee. Kuttee. Waan haasa'an san jidduun balleessinaan ittiin deebi'anii bare. Jidduun balleessuun itti deebi'uun ni ulfaata sii galee miti. Kutee. Sii galee. Nikaa haa godhannuu jettiini. Yootiin nikaa haa godhannuu jetteen tanuma keessa uff. Wallaahi billahi hadda Itoophiyaa dawwalee jireenya kana jibbe seetaa. Akka faasanii kanaaf wallollee bara ibidda kana walitti buufne wallahi jiraachumaa jibbe maal jiraadha jedhe ansira maal balleesseera rabbii kanatti qoyira kuttee hin jirtu bakka yaadin jettee saboota sahabii hojii isaa gahee yaadini bakka jettiin isa gorsutti kaatii irraa cufatee kutee silkii takka dabarfatee lama dabarfatee sadaffaarra jalaa kaasa utuma silkii kana kaasuun itti ulfaata akkana laale. Maal yoo jette bar shintibeetii dhaqee jedha. Shintibeetiin namni mara achi walla fallaanaadha. Haadha faate? Haadha boodigaardii cinaa keessee nurra deemaa taa'e. Oo gurraacha inni goote wallaahi billaati yaala. Awuuzi billahi. Anchi sa'aatii 3 guutuu akkana nurra deemuun ulfaatu garuu. Ara maangtaate gurree rabbii adiiti guyyaa hunda saanduqa reeffaa bituudha innis qaanfanne ama saanduquma reeffaa makiin nama saanduqa reeffaa badhatee deemu argina baruma kana keessa shamarran meeqa wal fite uffite hinde fakkeenya godhatanii ammoo dhiifa manaa godhaa deemaa jira maal godhuu laayivii seenta deemi. Oo shamarran sunniin badii dhiiraatiin funa geesti. Hayi badii dhiiraati maa kunoo takaleessa Dubaayitti fooqii gubbaa uf darbite jedhan sun badii dhiiraati. Maal godhennaan of darbite? Itoophiyaatti galee kun warra mana roomaantii kana mana wiiksii kana harar biiraa kana keessa galee akkana ammateetiin dhugu tana fuula ishii dhossee suuraa itti erga. Viidiyoo itti erga. Maal taadha dhiirri isa bichaadha dhiistee kan biraa bira deemti. Akkamitti dhiifte illi qabe. Hinaaffaadha malee jaalalli nuun jiru ishee keessa iyyuu hinaaffaa. Hinaaffatu yeroo ammaa jaalala caala paarsantii jaalalaa hinaaffa caala.
Hinaan qocaala wallahi billahi. Saanduqa reeffaa isaaf bitaa akkamitti inni isiniif bitee taa'anni. Sanuu tiktookii irra dhufee na tokkana isin godhe na tokkana isin godheedha galgala uummata raggata taa'e. Obboleessi isaa gastii biroo irra booya inni taa'ee na tokkana isin godhe na tokkana isin godheedha uummataan. Garuu walitti qabdanii nu dandeeminaa. Akka waan jaalala beektu isin godhuusi. Jaalala asirraa agarsiisuun irra jira sen. Ooyi gisee dubartiin isin mee rabbi jedha qorri dhiiraa deebinaa deebisa. Gisee dubartiin akkasi jaalattu sitti himtee bakka maal sii ta'uu sin jettu akka ilmootitti ija keessa si ilaaltu akka ilmootitti si hanka baakkamtu akka ilmootitti si kunuunsitu si galee gisee ati qufaate qufaa sanirraa waan haftuun seenne fiiddee dhuftee bishaan afaanin siqichu hirriba keessaa kaatee ka'ii waa nyaadhu sin jettu maaliif isii akka soddaatiitti achi keettanii jaartii barbaadattan. Dhiira hundaa miti kaasunneen. Maal taate rabbiin nama bar ilmoo ofii mana keessatti dhale yookaan ammoo isii an obboleessa kiyya se'annaan jedhe jira bar wallaahi rabbi kakadhe an bar ilmoma dhalche sanuyyuu wallaahi billa osoo hin beekne dhalche ani ilmoo sanuu obboleessa kiyya se'annaan jedha. Sila jaartii dandeetana maaliif akkan addaan fagaattanii teettan yeroo dheeraa maaliif walitti ammoo malinna wallaahi ni inni illee naannu. Maa akkanatti teettarree an abboo ilmoma sanuyyuu wallaahi billa obboleessa kiyya se'annaan jedha. Bakka hin jiru miiraa mibbaan nagar yellem du'e keessatti jechuudha akka haadhaatitti achi kaa'ee jaartii barbaadata deemu. Isitu keessa ajjeesee bar. Maal keessa ajjeesi kunuunsuun of keessa ajjeesuudha. Qoy wanni kun waa yeroo dhiyeenna kana dhufe moo waanuma dur jiru inni hin galle. Wallaahi abdiin aman dhiira akka dubartii dhiira akka dhiira dubartiin kunuunsitu. Dhiira dubartiin utubaa taatee jedha dhaabattu uf dagatu hin jiru. Silkiin maal